Bukannya robe teradam bala gut, lenu mirgite tohole gut, nageni gale mona gut, wa kalafan naganu gut. Warri tokkoan hora tumbul. Ayo tia ayo, kawajin intane wanta layo, umri si hadere suwagayo. Uummati Oromoo ijoollee isa beekumsaaf hubacha jireenya qofa osoo hin taane diinagdee isiin jiraachuun dandeettuunis ni ijaara. Abbaa namaa hin akka malee jaalatan. Baasan illa gurguruu illee nam dhowwan. Ni noora. Yaboo ijoollee dilas jaalatan bar faarsanii diqqootii yama boottee qalbii na qoodda. Haatetu amma agarti agabsa guruu ragte. Gammada qaracoo duube. Warri bu'uur yookaan hunde waan maraati. Ijoolleen ammoo utubaa warraati. Arreera dante ini jenandite don tunane nabide imeo gutu sitilada ngajololote ibante imeo mejoya alki late gara hakiyahu hiya jabas jane imeo Gurba dhiira tokkoof dubartiin tokko erga wal fuudhaniin booda gaaf ilmi yookaan intal jalqaba argatan maatii guutuu ta'u. Ilmi yookaan intalti dhalachuun maatiif qofa osoo hin taane gosaaf olla maraaf gammachuudha. Firri dhiyoof fagoo jiru arga qabatee warri ilmi yookaan intala argatee eebbisa. Bag si hiik, bag miil wal siif qixxeesse, bag nagayaan muk dheerarra buute. Akkasumallee baga nagayaan sablatti jedhanii harmee ishee deesse eebbisan. Kan dhalate haa guddatu, kan deesse siree cabsitee haa kaatu jedhu. Yoo kan dhalate dhiir ta'e, kan abbaa caal kan abbaa dhaal haa ta'u jedhan. Garbichi sii guddatu, maan dhayidaata, haadhaaf abbaa bulfate jedhanillee akkanallee ni eebbisan.